Naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaa fi bulchiinsa sablammii Oromootti nageenya waaressuun fayyadamummaa hawaasaa caalmaatti mirkaneessuuf hojjetamaa jira jedhan sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti qindeessaan kilaastera misooma baadiyyaa naannichaa Dr. Diras Saayiluun magaalaa Jawaatti jiraattota waliin dhimmoota nageenyaa fi misoomaa irratti mari'atameera. Gaaffilee bu'uuraalee misoomaa fi rakkoolee bulchiinsa gaarii furuuf hojiilee eegalaman cimanii itti fufuu akka qaban jiraattonni gaafataniiru. Jiraattonni kunniin farreen nageenyaa duula jibbinsaa uumaniin miidhaan namoomaa hawaasummaa fi diinagdee qaqqabuu hirmaattonni marichaa ibsaniiru. Tarkaanfii qindoominaa mootummaa fi hawaasni waliin fudhachaa jiraniin nageenyi waaraa dhufaa jiraachuu kaasanii jijjiiramaa argame caalmaatti cimsuuf murannoon ni hojjenna jedhaniiru. ምቹ አየር እያለን ጥሩ አፈር እያለን ሰርቶ የማይጠገብ አርሶ አደር እያለን ይሄን ነገር መለወጥ አለብን በሚል ተነሳሽነት በተሰራው ስራ ቢያንስ ባለፉት 3 ዓመታት ከውጭ የምናስገባውን ስንዴ ሀገር ውስጥ አምርተን መተካት ችለናል። Bulchiinsi magaalaa Baahar Daar mata duree labsiiwwan gubaa bu'aalee mootummaa ida'amuu jedhuun bakka buutota hawaasa adda addaa waliin marii taasiseera. Marii kanarratti hirmaattonni gaaffii fi yaada adda addaa kaasaniiru. Gaaffii hirmaattonni kaasan kanneen akka carraa hojii uumuu, qaala'insa jireenyaa fi haala nageenya naannichaa irratti mari'atameera. Ministeerri qonnaa Addisuu Araggaa maricha irratti argamuun haasaa taasisaniin Itoophiyaan hidha haaromsa guddicha xumuruun bira darbee piroojektota gurguddoo biiliyoonatti tilmaamaman hojjechaa jiraachuu himaniiru. Bara baraan biyyattiin bittaa qamadiif baasii taasisaa kan turte baasii doolaara miliyoona 1 hambisuu dandeesseetti jedhaniiru. Ministeerichi biyyattiin lageenii fi qabeenya uumamaa biroo qabdu akka isheen hin fayyadamneef akkasumas gara galaana diimaatti akka hin dhiyaanneef qaamoleen alaa hojjechaa turuu kaasanii shirri biyya diiguuf shiramee tokkummaa Itoophiyaanotaatiin fashalaa'uu isaa ibsaniiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Baahar Daar Goshuun Daalamaaw akka mootummaan naannichaa fi bulchiinsi magaalichaa hojii misoomaa fi nagaa ijaaruu jalqaban itti fufsiisuu akka qaban dubbataniiru. Magaalaa Baahar Daaritti ji'oottan 5 darban keessatti abbootii qabeenyaa 184 kaapitaala birrii biiliyoona 24.2 galmeessaniif heeyyama investimentii kennuu bulchiinsa magaalichaatti qajeelchi industirii fi investimentii beeksise. Sadarkaa itti aanaa kantiibaatti hooggantuun qajeelcha industirii fi investimentii bulchiinsa magaalaa Baahar Daar Aadde Biraan Nugusee akka himanitti magaalaa Baahar Daar bakka investimentii fi turizimii filatamaa taasisuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira. Ji'oottan 5 darban keessatti abbootii qabeenyaa gara magaalattii dhufan carraa investimentii jiru keessatti akka hirmaatan jajjabeessuuf hojjetamaa turuu ibsaniiru. Abbootii qabeenyaa 184 kaapitaala birrii biiliyoona 24.2 galmeessanii dameewwan agiroo piroosesingii, hoteelotaa fi turizimii akkasumas dameewwan biroo irratti bobba'uuf heeyyama investimentii gaafataniif heeyyamni kun kan kenname akka ta'e beeksisaniiru. Yeroo ammaa kana industiriiwwan mukaa fi sibiilaa, nyaataa fi dhugaatii akkasumas industiriiwwan huccuu dabalatee industiriiwwan oomisha adda addaa 268 magaalattii keessatti hojjechaa akka jiran hubachiisaniiru. Bara kanatti kunuunsa qabeenya uumamaa fi misooma bishaan kuufamaan lafti hektaarri miliyoona 4.6 ni misoomaa jedhan ministeerri qonnaa. Ministeera qonnaatti hojii geggeessaan olaanaa misoomaa fi itti fayyadama qabeenya uumamaa Faanosee Mokonnon akka jedhanitti kunuunsa qabeenya uumamaa fi misoomni qindaa'an bishaan kuufamaa hawaasa biratti aadaa ta'aa jira. Hojiin kunuunsa biyyee fi bishaanii waggaa waggaan naannolee biyyattii hunda keessatti sosochii hawaasaatiin geggeeffamaa jiraachuu ibsaniiru. Hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa lafa manca'ee dandamachiisuuf, dhiqama biyyee ittisuuf, gabbina biyyee dabaluunii fi oomishaa fi oomishtummaa guddisuuf gargaaraa jira jedhaniiru. Kanarras darbee dargaggoonni gurmaa'uun kuduraalee fi muduraalee oomishuun fayyadamummaa diinagdee isaanii dabalaa jiraachuus dubbataniiru. Duulli kunuunsaa fi misooma qabeenya uumamaa bara kanaa baatee amajjii keessa akka biyyaatti ifatti akka eegalu eeruun kanaafis qophiin xumuramaa akka jiru hubachiisaniiru. ከ18 ቢሊዮን ብር በላይ የሚገመት በየዓመቱ በነፃ ጉልበት ህብረተሰቡ አውጥቶ ለተፈጥሮ ሀብት ስራ የሚሰራበት ጊዜ ነው። Itoophiyaan hojiilee misoomaa fi nageenya fuullaa kan hariiroo riijinii cimsan hojjechaa jiraachuu ogeessonni damichaa ibsaniiru. Afrikaan bahaa keessattuu naannoon gaanfa Afrikaa balaa uumamaa fi namtolcheef saaxilamoo ta'uun isaanii beekamaadha.
Gama kanaan Itoophiyaan nagaa fi misooma itti fufinsa qabu mirkaneessuu kaayyoo ajandaa gamtaan Afrikaa 2063 qabate galmaan ga'uuf akkasumas walitti hidhaminsa diinagdee uumuun naannoo isheen jirtu keessatti shoora adda duree ba'achaa jirti. Ogeessonni damichaa turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin Itoophiyaan naannoo gaanfa Afrikaatti nageenyaa fi misooma mirkaneessuuf kutannoon hojjechaa jirti jedhaniiru. Akka ogeessonni kunniin jedhanitti Itoophiyaan biyyoota ollaa ishee waliin hariiroo obbolummaan nageenya naannichaa tiksuun qabeenya uumamaa jirus waloon fayyadamaa akka jirtu eeranii kanaafuu hawaasni naannichaa duudhaalee wal fakkaatu waan qabuuf qabeenya uumamaa qabus akkaataa seerri eeyyamuun waliin fayyadamuu qabu jedhaniiru.